Waan amma dhiyoo kana pirezidaantiin mootummaa federaalaa Soomaaliyaa afeerraa isaan Ameerikaadhaaf godhan kun karaa adda addaatiin ilaaluu ni danda'ama. Tokkoffaan istirateejii yeroo dheeraa biyyattiidhaaf maal faayidaa fiduu danda'a laata wanti kun yeroo gabaabaa kana keessattuu maal argachuu barbaadaniiti. Maaliif immoo akkuma tamma kaaste yeroo kana ta'uu danda'e dhimmi kun ni jedhu ilaaluun ni danda'ama. Buufatni doonii kun hayyamuun isaanii yookaan hafee kana ofar gochuun isaanii tarsiimoo fi ijoo poolitikaa hedduu keessatti hubachuun ni danda'ama. Soomaaliyaan bara dheeraadhaaf tasgabbii dhabuudhaan qormaata dinagdee fi dhiibbaa walxaxaa ta'e keessa kan turte. Tarkaanfiin kun amma isaan fudhatan kun idil addunyaa biratti fudhatama ishee hin qabdu cimsuudhaaf gahee guddaa qaba jedhee tayyaadha. Yoo waan kana milkaa'an yeroo dheeraadhaaf rakkoo keessa turan martoo keessa turan keessa haga tokko ba'uudhaaf abshaalummaa pirezidaantiin amma maangoorra jiran kun qaban argisiisaa dheeyyaadha. Maaliif kana jedha? Buufata doonii yoo Ameerikaan achitti qabaatte tokkoffaa investimentii harkisuudhaaf naannoon sun hawwataa investimentii ta'uu ni danda'a. Kun carraa guddaa isaaniif fiduu danda'a. Kan biraa kan inni ta'uu danda'u ji'oopolitiksiin Soomaaliyaan Horn of Afrikaa irratti taphattu guddachaa deemuu danda'a. Tasgabbii argattee investimentii harkisuu dandeessee akkasumas tumsa shororkeessummaa irratti Ameerikaa wajjin qabaataa turanii bara dheeraadhaaf hariiroo qabaataa turan kun sadarkaa olaanaatti ol gaggeessuu danda'a. Kanarraa kan hafee Soomaaliyaan investimentiidhaaf banaa ta'uusee idil addunyaadhaaf illee wanta argisiisu ta'a jechuudha. Alshabaabiin gonkumaa akka dhabamu akka inni deebi'ee waraana babnu wanti siyaasaa ture cabuu danda'a dheeyyaadha. Hariiroon waraanaa kanaan dura akka qabaataa turan beekamaadha. Hariiroon waraanaa sun sadarkaa olaanaatti deemee walamantaa irratti hundaa'ee goolomtoota kana yookaan shororkeessitoota kana dhabamsiisuudhaaf carraa isaanii uumuu danda'a dheeyyaadha. Wanti hunda caalu garuu biyyattiin sun idil addunyaa biratti tasgabboo akka taatuu fi investimentii akka hawwatu gargaaruu danda'a. Soomaaliyaan bu'aa isheen Horn of Afrikaa irratti taphachuu dandeessu guddaa ta'uu danda'a. Kanarraa kan ka'e gaaffii fottoqiinsaa Somaaliilaandi kaastullee sanarratti illee akka tasgabbaa'u yookaan akka yeroo kaanii akkuma harma kaanii fottoqna akka jennellee isaan taasisan. Fedhii fottoqiinsaaf qaban illee keessatti ajjeesuu dadhabsiisuu danda'uu danda'a jechuudha. Itoophiyaan poortii argachuudhaaf dirqama Somaaliilaand fottoquun yookaan Somaaliilaand wajjiniin memorandum of understanding hiikkaa hin qabne kanaan dura mallatteeffame sana mallatteessuun barbaachisaa miti. Biyyoonni laandi loogdi ta'an seera ittiin aksesii galaanaatti argatan seeratu jira. Sanaan deemameeti kan aksesiin yookaan carraan ulaan argamu malee memorandum of understanding jedhamee inta raawwatame yeroo darbaa sanaatiin mirkaneessuun hin danda'amu. Amma karaa pirezidaantiin Soomaaliyaa amma deemaa jiraniin sovereenitiin Soomaaliyaa kabajame. Buufanni doonii kun ammayyaa ta'e yeroo ijaaramu maallaqa gatii rakasaan gatii feer ta'een argachuu dandeessi. Itoophiyaanis poortii malee waan Itoophiyaa irratti miidhaa fiduun tokkollee hin jiru. Wanti guddaan Alshabaab Itoophiyaaf illee balaadha. Naannoo sanatti yoo Ameerikaan qubatan balaan shororkeessummaa sun baay'isee salphachuu danda'a, hir'achuu danda'a. Hariiroof Itoophiyaa fi Ameerikaan qabanis keessumaa farra shororkeessummaa kanas irratti hariiroo gaarii waan qabaniif Itoophiyaan waan itti miidhamtu hin qabdu.